Galla wacii amma mana teessu waan fayyadamtu waan ittiin jiraattu siif hin kennu. Kan ittiin galu naan kennitu waan. Ofii kootiis kutadhee wajjiniin galla malee arra wacii isan dalagadhee dhufu sii kennee ati na dhiistee galtee ani immoo daganaa booda keessa biraa baatee 2 baatee 3 turee dalagadhee. Amma gadiin as keessan jiru ammaa isaa isaan barbaadu birrittii nama deemu itti qajeelaa boriitu ijoollee wajjin isaan banama ta'u. Sii kenna xayyib sii kenna. Ayib waan nama shantan malee. Kanaaf iyyuu annan gara maalee dhiifamaa siin jedha. Akkanatti naar. Adeem kalas amma gadi amma gadi akka gurguru kayne. Akkanatti naar. Ay gadi. Birraan Hin kennite. Birrii kan koo fidii. Masan. Haay haay. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Akkam jirtu kabajamtoota hordoftoottan chaanaalii kootii Rashaad Tuubii jirra jirtu baga jiraattanii isiniin jedha. Egaa namoonni haaraan gara chaanaalii kanaa dhuftan subscribe, like, share gochuudhaan akka nu bira dhaabbattanu egaa hordoftoottan kiyyaa yeroo dheeraa isinirraa bannee turre amma garuu itti deebinee jirra. Adabbiitu narra jira, adabbiin sun illee kanarraa ka'u viidiyoo kiyyaa na daawwadhaa na jajjabeessaa isiniin jedha. Guyyaa irraa kana piraankii isiniif qabadhee dhufeen jira. Haga xumura qophii kiyyaatti na faana tura. Egaa piraankiin sunis maali jechuun keessa nafa hin qabu. Egaa haga xumuraatti yoo ilaaltan piraankiin kun maal akka ta'e kanuma waliin ilaallu tahaa jechaadha. Egaa haati manaa kiyya dhufuu jirti. Ani immoo manan jira. Waanan isiidhaan jedhu walumaanuu ka dhaggeeffannu taanaati. Amma viidiyoo irraa salaamataa isiniin jedhe dheetani malee kaameraa kan koo dhoofadheetaniyyi yeroo isiin dhuftee jetteette kan itti deebinee wajjiniin haasofnu taanaan isiniin jedha dhokseetaniyyi yeroo isiin dhuftee ol seentee isiniif dhoksee waraabaa isiniin jedha. Waan isin jettu walumaan ilaalla, waanan itti himuudhaa deemus akkam akkasiin jettu walumaan ilaallaa isiniin jedha. Egaa obboleewwan kiyya viidiyoo kana hangasuu laayikii sheerii gochuun dagatinaa isiniin jedha. Obboleewwan kiyya hedduu isin jaalladha, hedduu isin kabaja. Isinis immoo yoo na jaallattan yoo kan na kabajan taatan laayikii natti agarsiisaa isiniin jedha. Galatooma, na wajjiniin turtii gaarii. Egaa hordoftoottan kiyyaatu isin dhufinii maalan jechuunii deema beektanii wannan isiniin jechuu barbaade ani biyyan galaa bas keessaas hojii hin qabu, dalagaas argataa hin jiru waan ta'eedhaaf an gara biyya kootiin galaa, ati immoo booda kottuu hin jedhaanii dhaqeetaniyyii biyya waan tokko tokko sirreessee waan sirreeffamuu qabu sirreessee haala mimmijeessee ati immoo ji'a tokko ji'a 2 na biraa haftee dhuftaa hin jedhaanii isiin immoo amman si duuka ka'aa amman si duuka deema malee naan jetti moo si biraa hafeetaniyyii alatti waala hunda mijeessitee jetteette dhufa jetti moo waan isiin jettu mee walumaan ilaallaa. Akkasuma immoo wacii waan an godhe galullee hin qabu, yoo wacii naa kennite malee ani baay'ee itti haajomaan jiraan jedhaanii kanas immoo isiin waan isiin naan jettu walumaanuu kan ilaallu taana naa kenniti moo naan kennitu. Kanaafiyyuu haga xumuraatti immoo na wajjiniin turan turtii gaarii isiniin jedha. Ayya obboleewwan kiyyaa dhufaa jirti isiniin jedha, hagasuu na wajjiniin turtii gaarii isiniin jedha. Egaa hordoftoottan kiyyaa amma dhufuu jirti, darajaarra ol ba'uu jirti isiniin jedha. Dhaqee ulaarraa banee deebi'a. Hagasuu na faana turaan isiniin jedha. Egaa waan isin jettu immoo walumaan ilaallaa isiniin jedha. Inshaallah na faana turtii gaarii. Dhufteetti kaameraa kan koo dhokfadheen jira isiniin jedha. Akka inni mul'atu abdiin qaba isiniin jedha inshaallah. Akkasii laayikii godhaa. Eeyoo. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nteenya magana gaamma dhuftee. Salaamu alaikum. Jirta? Akkam? Naguma? Alhamdulillah. Magana gaamma dhuftee deemtee. Maal godhaatu baattee deemtu immoo? Zahma haram. Maasha Allah shaa fiddee dhuftee. Maal si cinqee shaa gad bahin fuudhaan? Kalaam ishee haram ammas gisee kana. Tuna shaa si cinqu hin jiru qaba. Shaanii anis gad bahin fuudhaa asuma dhiyoo jira rakkoon qabu. Hidho'a. Hidho'a. Ofirraa mukayyafaa baasii banu. Qoy mukayyafaan bana. Taa'e mukayyafaan bana. Akkam reeti? Alhamdulillah. Jabaatte. Alhamdulillah. Taa'e boqodhu boqodhu. Asuma taa'e. Yoo ni qabaachina. Laa qoy ka ofirraan fuudhiniiti ammaaf mukayyafasii baneera. Mukayyafasii banee jira ofirraan fuudhin. Laa namni. Ijoolleen jiru. Jechuun yoo akka xiqqaa ta'u namni dhufee ulaadaa dichaa jira waan ta'eedhaaf. Amma ofirraan fuudhini. Dhangasuu asii irraan sii gocha. Dabdee dhuftee taanaa kee dadhaboo beektii. Jirtas. Baga nagaan dhuftee siin jedha. Shukran baga nagaan eeddee. Amina. Akkam hojiin naaf yaa. Wallah alhamdulillah. Maasha Allah. Baga nagaan dhuftee siin jedha. Kana gaannee. Amiin walumaan. Kabira ijaazaan mana taa'u. Ijaazaan egaa bareeda egaa alhamdulillah kun ilma taa'arra hojiin hin jiru. Inshallah. Abbaan hubadhaa malee. Rabbi hojii gaarii nu buusu. Rizqii gaarii inshallah. Inshallah. Rizqiin kee jira si beekamaa godhama nama taa'u kan immoo hundattaa haala hojiin hin jiru. Maal goona ta'eeti yoo dhabames nama gaagara Hojiiwwan maal kun walitti fakkaatu wallahi. Yoo rabbi dhagaa nama argama Hojii kan illee ijoollee dhiiraa kanas. Inshallah harka rabbiiti gaa nama argama hojii. Warri kiraa mana halkanii Kiraa manaa kaleessaan kaffalee kaleessa keessatti kaffale. yeroo kun eeggattu kana yaa Allah namitti Eeggattuu namitti. Maal goona ta'eeti yoo kadhatan immoo guyyaa 4 nama eeggata gawaa yeroo dheeraa bira taa'ee jiruu fi namichi wal barreerra waan ta'eef inuma eeggata. Ashaa nyaannee faana moole. Moota akka itti amma hara galfattaa? Gadaa nyaattee Nyaadhee alhamdulillah. Ati nama jirtu wayyaa ofirraa baasa manatti to'aala. Laa xiqqootti ofirraa baasta kaan immoo dhimma wayitii illee si barbaadinu si waame. Dhimma sanas waan ulfaataas miti akka waan si rifachiisus miti. Kana illee sitti haajamee ture siin jedha yoo naayyamte kana sitti muta. Maal inni qaba maal akka jirtu. Egaa akkuma amma dura irrattuu kaaste hojiin isin jiru egaa nama kunoo hin beektaa guyyaa meeqa ga'eeraa hojii malee hojii hin qabu. Hojiis immoo egaa akkan barbaadaa jirus argaa ammoo argachuu hin dandeenye. Saniifus taa'ee yeroo kan koo gubbuurraa galee waan tokko tokko sirreessee mana sanas waan itti sirreeffamuu qabu sana sirreessee bakkaan ga'ee babbareechee farshaasaa waa hundayyuu sirreessee akkasitti na boodaaftee ji'a tokko namaa tokko dalagattee akka itti dhuftuun barbaadee siin jedha. Ani immoo gara Jiddaa deemee piroosesii egaa haala baasii sanaan egaa liqabaa biyya kanaa asumatti beektu qabamnaan kunoo namni galaa hin jiru mannidhaa kunoo isa kana saniifuu kana siin mari'adhaa jedheetanii wannan si waameef irra caalaa egaa bilbilaan waliin mari'achuurra jaarsiniif jaartiin waluma bira taanee filaamee waliin haasa'uutu irra gaariidha jedheetanii. Kun qomi yaani na dhiisee galuumoo? Siin asitti dhiisee yaani ani egaa hojii hin qabu hin beektaa kunoo taa'uttan jira maallaquma harkaa qabuuf fixee kanaafuu akkanatti immoo yoo itti fuufna ta'e jedhee booddee nu rakkisa waan ta'eef ani kana yaade. Yaani ati hin galtaa ani immoo si biraan hafe. Jechuun inni dhufta ji'a tokko lama booda. Hin ta'u? Ji'a lama booda. Ji'a lama maal osoo biraaf nagaa moo galaa? Jechuun jiini lama si gaa jechuun hanga galee biyya waan tokko tokko sirreessee waan sana sirreessee sana booda dhuftee. Ji'a lama keessatti wanti sirreeffamu sun jiru. Kanaafuu anis ji'a lama dalagadhee ati sammuu ji'a lama yoo dalagaa argatteette dalagatte. Yoo dalagaan dhabames khalaas teessee amma ji'a lama dalagadhee wajjiniin gala malee waan ati na dhiiftee galuu amma kana hunda biyya namaa keessatti inni kaane wal dhiibnee biyya namaa keessatti galuu wanti tokko. Hanga ji'a lama teessuun mantaa re'een ammas hanga ji'a lama daladhu ammas mantaa jal jedhee mana jaasa. Khalaas maal goota amma rizqii rabbii eeggattee egaa khalaas yoo dalagaan dhabame dhabame galuu hin keenya iyyuu. Siifnee yoo dalagaan dhabame wajjiniin amma amman dalagadhuun ji'a lama khalaas ji'a lama kana dalagadhe anis immoo hin gallaa. Walumaan galuu wayya malee nuti bakka lamatti ati sama yeroo na dura galtu wacii si barbaachisa. Anis immoo booda gaafa si biraa hafee galu wacii na barbaachisa. Wacii bakka lamarra baasuurraa ani fatti yaanii wajjumaan galuu wayya malee lakkii yaadni kanaa naaf ta'u. Jechuun kun egaa waan mari'annudha. Amma yoo wacii ta'e jaanillee wacii illee hin qabu wacii kana amma kan daladdee dhufte naa kennitee sana wacii godhadhee ati immoo waan ittiin booda dhuftu wacii godhattee gaaf sana anis galee waan sirreeffamuu qabu sirreessee yoon si eege gaariidha jedheetani amma wal duukaa gaa yoo buunee jennee inni booda nu rakkisa waan ta'eef. Amma wacii kan amma daladdee dhufte naa kenniteetis achii sana boodaan immoo gadi bu'ee waan sirrachuu qabu sirreessee si eegaa akkasitti dhufta ji'i tokko ji'i lama waan fagoo miti. Laala. Guyyaa lama ta'eera ji'i lama. Rashaa waliin galla wacii amma mana teessu waan fayyadamtu waan ittiin jiraattu siif hin kennu. Kan ittiin galu naa kennitu waan ittiin galu. Wajjin galla halas wacii siifis gaafa sana siifis baasee ofii kootiifis waan tikeetii ittiin kutannu yaani hojjetannee sirraas tikeetii kutee ofii kootiis kutadhee wajjiniin galla malee har'a wacii san dalagadhee dhufu sii kennee ati na dhiistee galtee ani immoo daganaa booda keessa biraa baatee lama baatee sadii turee dalagadhee ganaa galuudha walla anis kan na jedhu. Amma xayyee gaanoo taphashee mana taa'uun akkama godha re'annati. Amma boriitu sinaalatti dalagaatti deemta. Maal goota tayyee? Kun mana taa'aa re'an hanga yoo mana taa'aa. Jaalattee taa'an jirtu kaa. Hojii Dalagaa yaani dhabee. Hojiin dhufeennaan hojii dhiiftee taa'an jirtu. Hojiin dhabamnaan taa'u jettisaa. Yeroo hojiin jiru dalagaa harkisaa. Kalaas. Tayyee hanga yoo mana taa'aa re'an. Hanga yoomi? Hanga gaafa Rabbiin si razzaqu. Yoo riskiin dhabame sila Saudii keessa riskiin bade. Yoo riskiin Rabbi sii fide dalagatte kana gidduutti. Yoo immoo dhabame kalas wajjumaan anis baatii 2-3 dalagadhee booda wajjin hin galu. Waan isii godhu immoo sii hin Amma biriin as keessa hin jiru ammaa isaa isaan barbaadu birittiin hafu deemu itti qajeelaa boriitu ijoollee wajjin isaan bana masamu. Sii kenna xayyib sii kenna. Ayib waan nama shan tana maaliif bantan xayyib. Maa kana mana biyya tilkoon. La. Naan kennitu jechuudha. Bakka isinii anis kanaafanu isinii si gaaffe kaayanii akka keeti waan ta'e dhaabate akka hanke akka barbaadde gochuu dandeessa anis eeyyama keeti yoonaa gadi ta'ee si gaafataar malee ani maallaqa kee ofiin gochuu hin barbaanne. Amma duras immoo takka maallaqa kee ofiin hin fuune hin beektaa. Maallaqa koo hin fuutu barate. Yaani akka jettu yaadni jettu naa ta'an jiru kana yaada amma fakkeenyaaf birreen dalagadhee dhufe fudhattee kan galtu taate la yaadni kun naa ta'u Ta'i. Waliin hojjetannee galuuttis tun dalagaa qabaadde anis takka dalagadhee jala maan sadaan tokko waliin dalagannee galla. Amma immoo atis hojiin argamaa hin jiru kanaafiyyuu anjalaa galee Kalas shaggin naan galfadhaate bonti ana yaadni kun naan taane abadan naan taane naan taane naan Awwa siin taane dhiisuu dandeessa gaa malee ana ani akkatti dhiisuu hin qabu anaa ta'eera kun. An galuun galuu akkatti dhiisuu hin qabu. Asiirama aarii isaa dhuguu diddamu. Jechuun ilaata ati bartu nama nan galfatiin nama sammuu namaa xaxu duwwee dhufte namatti. Jechuun egaa maalin godha reefuun anaa sammuu na xaxaaraa waan ta'e immoo sitti mormatu bareedaadha kan maaliif bira qaqqabuurra dheetan. Malee anaaf immoo ta'e ragaan akka itti hafuun qabu garuu Wajjin gala ani numan gala. La wajjin gala malee waliin hin galu. Jechuun Deebi'ee ammas immoo kophaa koo gaafa galu haraa namni kaas gaafa akkasitti na dhiiftee gaafa galtu ammas kophaa koo deebi'ee kophaa deebi'ee biyya galu la. Leesh kanaati maaf akka gootedha. Maaliif? Jechuun isaa umar hojii dhabe kan kana yaade malee duraan walumaan gallaadha walumaan dalagannee waan ta'u waliin sirreeffannee gallaadha. Amma immoo ta'uu dide gaa hojiitu dhabame waan ta'eedhaaf ani galuun waan hafu natti hin fakkaatu isin jedha malee dhiifa malee naa godhi. Obboleettiin kee illee isitti illee nan hima. Jechuun wajjiniin dhuftu wajjiniin dhuftu. La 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 la. Ayin ta'uu si deemsa wal dhageenyaami. Anaaf immoo naa ta'e raga. Hojii hin taane. Asana ma fudhatu rishaati. Jechuun fudhachuu nan fudhadha kan akkatti fudhadhu. Yaada koo fudhattu moo fudhattu? Nan fudhadha. Garuu nan dhawule. Galuu sin dhawule bar. Yoo hojiin dhabame ji'a 2 hora wajjin gala khalas. Anis nan gala. Yoo hojii argadhe immoo galu kan. Maal jechuudha? Yoo hojii argadhe hin galu. Yoo hojii dhabame nan gala. Kana waliin gala. Argatte dalagattee baatii 3 wajjin hin galu. Karoorri koo silaa galuudha khalas. Silaa karoorri koo galu. Silaa amma inuma gala amma gala. Amma qidaamee borjummaadha sabtii jiddaan deemee piroosesii jammara. Hojii naa kennite. Summunii hin kennu. Wanta kana 2000 tokko naa kennu. Yoo waan isin jedhu nan dhaga'een waan ani jedhu fudhatee ni khalas hin kennu. Wajjin galla wanti xiqqoo baagee galtuuf hin jiru siin jedhe. Khalas? Inshaallah. Akkuma ta'e ta'uu siin jira gaame. Egaa akkasii habibti wal taane. Si ta'e hojii hin taane anaaf naa ta'eera gaan galuun kan koo dirqamaa birriilee amma naa hin ta'u bornaa hin Hin kennu. Na dhageessa waan dhageessu. Wal dhageenya gaa wal dhageenyas kanumadha. Ani akkuma birrinaa kan ta'e akka piroosesii qidaamee boroolee iftaan atis dalagaatti deebitee anis immoo gara jiddaa deemee piroosesii maraachuma taa'e. Ani torbee tokko hin jaalu waan ta'eedhaaf achi umuraa godhee sana booda gara biyya galaa La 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 la. Abadan hin ta'u rishaan. Hin ta'u hin ta'u. Hin ta'u siin jedha. Kanaaf immoo naa ta'e jira gaanii siluma bilbilaan egaa waliin mari'achuu hin danda'amu wal bira immoo yoo ta'an wal amansiifne kan si waame kanaaf hin ta'a siin jedha. Mana hin ta'u. Hin ta'u hin ta'a hin dhageessanii. Maa hin ta'a akkamitti hin taane hin ta'a kan si waame mi'a akka hin ta'a jettuufan ammoo hin ta'u ta'e. Hin ta'u khalas. Maa duraan galii waan jedhaa ta'a maal taana duraanoo galii naan jette. Inni hojii kana baay'ee mataanii kee mataa dhukkubsu hin gaate nama lolii ganna mooftu hin gaate. Duraanoo galii naan jette. Duraan galii oomishii jedhe wajjin gannaan jedhe dalagaa yoo dhabde anis baatee nama dalagadhe wajjin hin galla siin jedhe. Erga hojii hin qabaanne galii naan jettee turte amma maa galii naan jette naan galaa naan hin galtu hin ta'ee. Kanaaf iyyuu naan gala maalee dhiifamaa siin jedha. Akkanatti naar. Adeem khalas amma gala akka gurguru kayni. Akkanatti naar. Kayni. Birrii hin kennite. Birrii kan koo fidii. Masaan Birrii fidii siin jedha. Birrii fiddamoo hin fiddu. Eessatti ta'e tayyee karaa naarinii gaafeetti naarinii maal akkana si aarsaa. Naariin. Maa yoon gales biyyan galaa. Piraankii maalidha? Piraankiin kun oolaa kaameraan. Kun hordoftoota kiyya laa kun piraankii. Isiin hin galtuu jettee annan galaa hin jedheeni. Akkasii isin jedha biifti. Kunoo akkasii hordoftoottan kiyya piraankiin kan kun milkaa'eera moo milkoofne isiniin jedha egaa isinii. Milkoofne. Hin galtuu naan jette birri isiin kennu naan jedha arti ani immoo birri naa kennii waan wajjii godhadhuun jedheeni isiin immoo na biraan haftuu walumaan gallaa yoo galuu ta'ee jette. Isin murteessaa isin. Ani wajjiniin gallaa na dhiistee hin galtuu hin jedheen. Isan jedhe ta'a moo isan ni jedhetu ta'a koomentii jalatti barreessaa. Okay? Egaa hordoftoottan kiyya yoo dogongora qabaate dhiifamaa isiniin jenna piraankiin keenya guyyaa irraa kana fakkaata. Aslan piraankiin taane, piraankiin taane. Nagaan naa tura isiniin jedha. An piraankii godheera gaati piraankiin taane jedhi. Akkasii isiniin jedha isinis salaamata isiniin jettee akka Akkuma salaamata viidiyoo isiniin malaayikii jenne. gootan isiniin jedha. Maal taa'amee hordoftoota kootiin. Salaama gaafadha. Salaam. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Hordoftootaaf kabajamtoota Rashaattuu bakka jirtu fayyaa keessanii alhamdulillah nutis nagaa qabna. Rashaad isinirraa badee gaabadee dhufee jira amma. Viidiyoo isaa like, subscribe, share godhaa fi isiniin jedha. Raga piraankiin irratti lagee garuu piraankiin isaa piraankiin hin taane haa ta'u garuu xiqqoon yaani dhugaa seera garuu. Tayyib maaf hin taane erga dhugaa seete. Yaani mucaa dhugaa seera yaani. Hunda namanne jechuudha. Hin shakkaarta jechuudha. Egaa jedhati shakkaartii fi qidaamee wal argaan keenya jiddatta ta'u jarri keenya gaafa naqee poortichi isinii waraabe isinuu argituuti. Soba daarti. Viidiyoo kana like Viidiyoo kana subscribe laayikii godhaa fi adiin kanas hordoftoota keetiif. Like godhaa. Yoo nattaarte dhiifamaa. Hey there. Dhiifama yoo nattaarte. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.